Sigiyaas jawwee laal suuraa namni sitti ergisan gartee akkana jettee gad hin dhiisin. Arraan tana nama shakkaa jira jawwee kiyya laal hidhageessaami hangaaniin duraan si deeggaru garteemi ganaa si deeggaruu dhaabuudhaaf hin deemu. Maaliif jennaan dogoggorteetu malaa suuraa tiyya ol fuunaan ambilsi gannaati si harkaa kutean khalaas si gede ijoollee meeqaatiitu laal salfii taa'ee si eegu jira. Laata suuraa tiyya tan ol fuudheetu ol darbamoo garte akkamii gaafa Jawaar Mohaammed suuraa tiyya tana fuudhee ol kute ani dhaabaa biyyatti dabalameetiin jira jechuudhaan garte dhaaba keenya san diinee ka Jawaarii wajji walitti qabnu san diinee ganaa kana biyyatti dabalamneeti garteemi durirra ammaan tana daranuu biltsiginnaa tan ol kaafnaa sababa numaatu mootummaa wayyaaneetiis waan achiin lafarraa nutti ka'ee jiruuf gama kaaniinis eertiraanis waan kaatee jirtuuf gama diinagdeetiinis waan masriinis kaatee jirtuuf kanaafuu nuti abiyyeetti dabalamneeti firraa biltsiginnoomna jechuudhaan salfii tattaa'uudhatti jiran uummanni sodaa. Ammoo odoo waan kanatti hin seenne dura Jawaar waan mamaxxansu tana suuraalee mamaxxansu tana keessatti qondaalota maantana ol guuru jiru kana keessatti namni dogoggoraan isaan kunilleen kunoo keessa jiranii jawwee fuudhiitii garteemi waliin ol darbii ji'eeyyoo namni faan keessaan ergee fi laata Jawaar ol darbee moo akkami ol darbuudhaa deemu moo akkami jee namni taa'ee si eeguu jira si galee an keessattuu ni beekta atilleen firaan eegaa jirta akkaanin si harka utaalee biltsiginnaan taane si galee akkaan si harka utaalee biltsiginnaan taane atu firaan eegaa jirta amma maqaa kee hoggaan hin yaame akkaanin ani keessa hin jirre beekuu danda'uudha qabda si galee balaan takka hogga samiirraa buutu warra nagayaatirree warra lafarra jiru kanallee hunda fuutee kutti sababni itti jechiin sossootuu maaliif garte Jaapaanii fi biyyootan adda addaa sanitti wanni akkanatti wanni akkana jechiin sossootuu maaliif waan uummanni balaa adda addaa dalaganiif sababa sanirraa kan ka'e balaan takka miskiina nama gaariillee hin hanqattu walumaan fuutee kutti. Kanaaf wanni maatii oofuu jirtu tuni akka waliin nuun tuttuinee adaraa je'eetiin gaasitti hima ammaanin dhaammadda kuno